yeroo kana afuran taanis waaqayyoon waaqeffana dubbiin waaqayyoon yeroo dubbatu akkas jedha macaafa faarfannaa boqonnaa 121 lakkoofsa 1 hanga 2 irratti ijji koo garagaarotaa hin ilaala gargaarsi koo isa dhufaa gargaarsi koo waaqayyo isa bantii waaqaaf lafa uume biraa dhufa jedha kanaaf gargaarsi keenya waaqayyo biraa akka dhufu yaadachaa hundumti keenya yoo afuran taane waaqayyoon waaqessa Afako itigo garakelala imbare mati ormoda wabaye leya ebeka ilale garagarota afako itigo garakelala imbare mati ormoda wabaye leya ebeka ilale Yadoko sito bavada enyuna mbeka kambera siarganya de barera akadana tena bodi akagera tofkatera enyuna mbeka kambera siarganya de barera akagana tena bodi akagera Abba
Beko amasi jalatu. Kanko mali pafambana. Obako nagitesi. Walata kositokana. Iruna babaye buti. Kanko mali pafambana. Abako nagitesi. Walata kositokana. Abako ijeko gerekeda. Imbare madi omo. Wabaye le ya ebe. Ilale garagarota. Abako ijeko gerekeda. Imbare madi omo. Wabaye le ya ebe. Ilale garagarota. Arikako